Pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa irreechi hora Arsadee karaa ulfinaa fi duudhaasaa eeggateen akka kabajamuuf gahee kan taphataniif uummata galateeffatan. Yeroon kennaa uumaati. Asaasaa uumaatiin hoogganamnees seera uumamaatiinis qajeelfamnee maree dhufee maree kan darbuudha. Oromoon beekumsa xabboo muuxannoo jireenyaan horachaa dhufe ittita beekumsaa kuufameenis dhaha mataa isaa ijaarratee ilaalcha addunyaawaa kan ofiisaa horatee waaqa yeroo maree fide maree dabarsu dukkana gannaa hulluuqee booqaa birraatti galateeffata. Galateeffannaan kun isaaf duudhaa fi aadaa isaati. Kanaanis baatuu baatee hooddatees bara haaraatti milkii qajeelfatee wayyooma lallabee heeraaf seeraan bula kan dhufe saba waayyuudha. Hardhaas waggaa haaraa bara 2018 ganna hulluuqee ifa birraa simachuun gamtaan timmisee hora Harsadeetti irreeffachuun uumaasaa galateeffate nagaa fi tokkummaasaa jabeeffatee fi wayyooma bara haaraa lallabuun irreechaan milkii qajeelfateera. Akka naannoo fi biyyaattis barri 2018 bara gara ifa qabatamaatti ol ka'insaanis jalqabnetti irreechis ol ka'insa biyyaaf wayyooma ta'uu nagaa jaalalaa fi tokkummaa labsuun waan eegalchiiftaniifis galatooma. Kabajamoo uummata keenya irreechi seeraaf sirna qabaachuu duudhaaf safuun masakamuusaa maatiin diinqatti gosaan borootti sabaan malkaatti miiliyoonota wajjin irreeffachuun dhugeeffannaan Oromoo adda argatee ayyaantummaas mul'iseera. Kanaanis Oromoon kaabaa kibbaa bahaa lixaa timmisee saboota obbolaasaa fi jaalattootaa fi dinqisiifattoota irreechaa waliinis akka urjiife irreechi qabeenya guddaa addunyaa ta'uu gochaan mul'iseera. Kabajamtoota uummata keenya falaasama guddaa akka galaanaa horanne ittita aadaa muuxannoo jiruuf jireenyaa hunda qajeelchuus gonfannee saba guddaa hamma jedhee fi bakka jedhu gahuus danda'u taane karooraa qabannee akka milkeessinu galma yaadnees akka geenyu shakkiin qabnu. Akkuma ministeerri muummee kabajamoo Dr. Abiy Ahmed jedhanitti nuyi warra malkaa qabu warra mataa qabu kaan gorsaa kaaniif obsaa kaanis wareegama kaffallee seenaa hojjechaa warra as geenyedha. Amma fuulli keenya durii ifa qabatamaa fi ol ka'iinsa amansiisaadha. Ni qoramna, ni injifanna, ni hojjennaa, ni milkoofnas dhugaa qabannee uumaa galateeffachaa waan imalluuf waaqni uumaa keenyaas nu gargaara. Duudhaa keenya ol qabnee tokkummaa keenyaas jabeessinee galma akeekne Oromiyaa ijaaruu Itoophiyaa utubuu fi gaanfa Afrikaa tasgabbeessuurraa humni nu ittisuu danda'u hin jiru. Imalli keenya haqaan masakame. Qabsoon keenyas injifannoon itichameet galma keenyaaf waloos ciccineerra. Bulchiinsi magaalaa Bishooftuu jiraattonnii fi qaamoleen nageenya keessummaa simachuu fi nageenya naannichaa tiksuun jaalala dhugaa gochaan dabalame waan mul'iftaniif galatooma. Abbootiin gadaa fi haadholiin siinqee ulfoon irreecha ulfinaa isaaf malu argatee ho'inaan akka kabajamuuf gorsaa fi qajeelfama sirna irreechaa kennuun milkaa'inni hunda keenya boonse akka galma gawwaan taasiftaniif kabaja argadhaa. Dargaggoonnis seera gadaan qajeelfamtanii duudhaa ganamaan masakamuun milkaa'ina agarsiiftan hundaaf galatni koo guddaadha. Hayyoonni beekumsaa fi ogummaa qabdan osoo hin qusatiin gama hundaan duudhaa keessan ol kaasuuf hojjettaniis galanni keessan guddaadha. Miidiyaaleen biyya keessaa fi biyyoota alaa sirna kabaja irreechaa suuraaf sagaleen deeggartanii seenaa dhugaa isaa raagaan tumsitanii waloomaan kan ijaaruuf dinagdee kan humneessu jiddugala ga'umsa turistootaa hawwataa fi duudhaa ganamaa ol ka'iinsa biyyaa utubuu ta'uu mul'istan waan agarsiiftaniifis galata argadhaa. Sabootni sablammoonni uummattoonnii fi keessummoonni biyya keessaa fi biyya alaa gammachuun keenya gammachuu keessan ta'uu sirna kabaja ayyaana irreechaa irratti argineerra. Jaalala obbolummaa dhugaa gochaa gaarii nuuf gochuun nu waliin dhaabbattaniif mootummaan naannoo Oromiyaa dinqisiifannaa olaanaa isiniif qaba. Akkuma irreecha araaraa fi safuun simannee nagaaf jaalala buufnee irreeffachuun milkoofnetti walooma keenya gabbifnee haaromsa aadaa fiixaan baasaa misooma keenyas cimsuun galma waloof akka hojjennu waamicha koon dhiyeessa. Oromiyaa ni ijaarra, Itoophiyaa ni utubna, gaanfa Afrikaa ni tasgabbeessina, Waaqayyoos nu gargaara. Pirezidaant Shimallis Abdiisaa, Pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa fulbaana bara 2018 Finfinnee.